Na goote moominni hojii isaa ilaalaa. Hojii laalaa fi kaan sinaaffaa keessa akkuma inni godhatu laalaa yaa daawwattoota. Qaama jalaa qaama. Daniisaa. Afnaan atoo maal feeta kee keessa? Namni deemuu fedha. Afnaan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota Ummu Kanus, hundi keessanuu akkam, nagaa fayyaa jirtanii? Bakka jirtanitti nageenyi Rabbii guddaan isin waliin haa jiraatu, isiniif haa baay'atu jecha. Akkuma argaa jirtan siree amma isin agarsiisaa jiru tana Ummu Kanusiif hiriyaan isii biyya alaatirraa surprise gootee, akka maallaqa irratti ergitee akka Ummu Kanusiif surprise godhuu siree tana bitiiti. Ummu Kanus surprise naa godhi jettee suuraa siree tana itti bitullee suuraa natti ergitee siree isiin jette. Deemnee jannaa wajjin binnee, wayita achi dhaqnus viidiyoo waraabnee haala gaariin surprise Ummu Kanus goonee, garuu viidiyoon sun haala nama gaddisiisu nu jalaa telefoonni format guutumaan guututti nu jalaa haqamteeti lammata irra deebi'ee kun akkuma agartan kanatti isiniif waraabutti jira. Obboleettiin hiriyaan Ummu Kanus biyya alaatirraa surprise isii gootee galatoomii, galata guddaa qabdaa, garuu akka si gammachiiftutti, akka ati itti gammaddutti viidiyoo waraabnee turre, garuu nu jalaa dilee taateeti lammata kunoo eegama nageenye haaluma kanaan isinuma agarsiisuuf, hordoftoota illee agarsiisuuf, haala isiin itti bitaate surprise Ummu Kanus naa godhaa jettee, akkamitti haga Ummu Kanus gammaddee, akkamitti akka surprise goonee waan hedduu silaa laaluu kafeetu, garuu carraadhaaf viidiyoon nu jalaa haqamte. Amma lammata kun akkuma agartan mana Ummu Kanus keessatti argamti. Sireenii binnee Ummu Kanus surprise goonee hedduu gammaddee, nutu hedduu gammannee turree, wanni goone hundi nu gammachiiftee, isii haadha silaa surprise gooteellee du'aa'ee goonee fi itti gammannee, gammachuu isii Ummu Kanus irrattuu hin agartii, nuruu hunda irratti agartii turee, garuu waan viidiyoon nu jalaa dilee taateef jecha irra deebineeti marutti jirra. Egaa waan kana hunda isitu bitee ka amma lafatti agartanii sireen tunillee keessallee tabiraati jira. Achitti silaa viidiyoon duraa isinii gadhiifamee jiraate hin agartanii ture, garuu waan viidiyoon duraa gadi hin dhiifaminiif dilee ta'eef guutumaan guututti siree sana sirratti isinitti mul'achuu dhabuu dandeessi. Maashaallah, tabaarakallaa, galatoomii. Haala nuun jettetti waraabnee kunooti Ummu Kanus illee as jirti. Nama hedduu as jira, Ummu Kanus marsanii itti tattaa'u jiranii. Hordoftoota keenya, kunoo hiriyoonni Ummu Kanus akkanatti biratti argamanii, akka nuti yaadne viidiyoon ta'uu baatullee Ummu Kanus akka itti viidiyoo itti laffaanee akkasii surprise dila san si goone, akkamitti akka itti goote, dhabama goote nutti. Wallaahi laazim dubbiin tun arraan tana ammallee laaliddii mataa waqa kanaa laalaachuu jira. Viidiyoo san qofa osoo hin ta'in diraamaa kutaadhaan deemu kan inni irraa kuta lama gallakkise hiree badduu kaja'u inni ilaanqaa galli ishee yoo akkam xiqqaatee gadi 20 kutaa 10 silaa faga'u na jalaa dilee ta'ee, viidiyoo isaan surprise na godhan na jalaa dilee ta'ee, footoolee viidiyooleen ganaa kaa'ati akka tasaa gadhiisuu yaadaa qabumus viidiyoo surprise kana qofa osoo hin ta'in telefoonni kiyya walumaa galattuu format tahee haaree deebi'ee jechuudha. Waan takka malee naa deebi'ee haareetti waa hunda amma ganaadhaan waan cinaa gaduun buusne gabbuusu ta'a. Surprise kana egaa hiriyaan tiyya qaaliin tana goote hanqaanii fi nan gammade yoo edaa keessatti silaa akka gammachuun kiyya mul'attu, laakiin viidiyoon edaa san ni haqame. Silaa gammachuu tiyya viidiyoo edaa keessa jira, laakiin viidiyoon edaa na jalaa haqame. Viidiyoon edaa haqame jee waan hiriyaan tiyya surprise na goote kana viidiyoo san waan arguuf isinis hawwuu jirtuuf jecha hin dhiisuu jeetiin edoo ammaaf naan qofaan nu bira hin jirre viidiyoo keessatti illee dubbadheetiin viidiyoo kun hedduu na gammachiise, surprise kana hedduu na gammachiise. Ee, osoo ammaaf naan jiraatte jennee. Arra garuu subhaanallah, kunoo isinis dhufte. Viidiyoo karaa isii malee gadhiifamuuf deemne. Qoodee malee hin ta'u. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota Umma Kaanoos. Anis gaa guyyaa 3 Umma Kaanos bira taa'eetiin nama hedduu dhalee Sumeeyyaa bira isiniin dhaqaa, nama hedduu biraan dhaqa jee kote. Akkasitti gaa maashaallaa waan isaan surprise godhan kana footoo kaastee naa ergitee hedduu takkaan gammadee, wallaahi du'aayii godhee fi maashaallaa hedduun irraa gammadee. Har'a bira dhufnee toora makriibaa kana mataa buustee isumaa taa'u jirtutti ol seene. Maal jennaan telefoona kiyya hundaa format ta'eette. Subhaanallah, wanni hundi qooda malee hin taatu, waan Rabbi katabe malee hin taatu. Viidiyoon format taatus Umma Kaanas format hin taane kunoo ni jirti. Egaa qalbii jajjabeessuu fi egaa maaliif Nuti barattee yoo sirraa badee, telefoona sirraa bade san daran waan keessa jiru ka sirraa badeen nama qoccaa. Saniifuu surprise san ka akka ajaa'ibaatti Kaanus godhanii hordoftoonni illee itti gammadu. Dhaabbanne haga miilli nurratti haa tolutti dhaabbanne wallaahi. Surprise goote sanillee silaa akka ajaa'ibaatti fi gammaddu format tahee jira. Alhamdulillah rabbil alamin, viidiyoo formaatti malee sireen ni jirti. Akka itti surprise godhan sireen kunoo akkana fakkaatti, maashaallah tabaarakallaa, hedduu namatti tolti. Isii dhumtee haa isii dhiistee haa dhumtu, daa'ima dhiistee haa dhumtu, inshaallah bi'idhnillah. Akkana isin hin jennaa, obboleettii teenya bakka irraa baaste, akka xiqqoon irraa baate guddoon haa seentu. Akka umma kaanus gammachiistetti rabbi si haa gammachiisu siin jenna. Hedduu nuuf galatoomii, nutillee nu gammachiiste, umma kaanus illee gammachiiste, daa'ima ganaa xiqqashoo ganaa afaan hin beeknellee gammachiiste. Gammadu beekti ture. Zikiriyaati jechuun waan yaadannoo isiidhaaf taa'u jechuudha. Waan Viidiyoo kana yeroo guddatte ni agarti. Yeroo guddattellee ni agarti jechuudha. Akkana isin hin jenna. Ishna yaadachiisin hadiisa kalaas. Sila yaadannoo ta'a jennaani sila viidiyoo akka surprise agarte. Hedduu nu gammachiisaa ture. Garuu surprise hin agarre. Haala bifa bareedaadhaan baaloon akkanatti afuufnee, baaloon akka garaa miti kaa'ee kaasu, guyyaa isa dhukaasee gammaa dhukaasu jira. Itti wanta goonee kalaas halkan guutuu qaatiraa bulleetti mustariyaa diiwaana raffisnee, wallaahi isa immoo isii wajji fuunee diiwaana raffisnee, majlisa irra haga sa'a meeqa guutuu, haga isii nu eedee nu eedee nu hifattee hirriba raftu hundatti kana asii baalola afuufuun, siree tana mana biraa fakkeessine jennee sirreessuun, kana asitti gijee as deebite mana jijjiiramee itti haa dhuftu jennee yaadnee turre. Yaannus qooda rabbii malee hin taatu, nuuf ta'uu hin dandeenye, garuu isiif goonee jirra. Isiin argitee jirti. Haati surprise kana goote illee sila akkuma isiin agarsanitti agartee hedduu natti tolaa ture. Adiidha ammallee akkuma nama argee. Akkuma nama argeeti. Eewa. Sireen ni jirti. Aywa, Viidiyoo. surprise viidiyoodhaan arginu malee ani surprise godhameetiin jira. Surprise dirqama viidiyoo qofa harka osoo hin taane silaa viidiyoo sana agartee haa gammadduudha malee ani surprise godhameetiin jira. Naaf galatoomii, umrii dheertuu si qabu si hawwutu jennaa fi kullanii kan jirtan. Jannaa wajjin dhaabbachaa bullee guyyaa sanii wayita baaloonaa tana si afuufnu, wayita siree san achi dhahinee binnu sanii viidiyoo waraabnee, akkamitti akka siree san darajaa manni nuti irraa binnu sun darajaa hedduu ol dheeraadhaa gadi buusun hedduu nu darartee, namicha nu rakkabuu dhufe malee namni biraa nu bira hin jiru. Takkanaa wajji shorra isaa, takka isii wajji shorra isaa, makiina irratti ol shorreessu irraa shorreessu silaa san agartanii. Waan ajaa'ibaati, osoo akkas goonuu anii fi isiin haga dheebottee beeloftee maali jettee. Jennaa jira saayime. Assalamu alaikum warahmatullahi hordoftoota kabajamtoota Mohaanus. Har'a surprise ture jala. Si kaartuun akka lafarra shorreessuun daan bareedit si godhe. Edit godhee fixee barsiisa. Naa shorreessu agarre. Ati shorreessuu, isii shorreessuu. Eeyyoo. Ol baasuuf karaa kana. Qooda malee hin taatu. Adiidha. Ahammi ishii isiif goonetti jirra. Hordoftoota fi haadha surprise kanaati silaa tokkoffaa dura. Guyyaa san isii bira na dhiisanii kutanii, anaa fi isiin achuma teenyeetuma ijuma qurum godhaa ija keessa wal eegaa turre. Guyyaa san kophaa keenya turre nu lameen. Diiwaana seennee surprise isin goonaa, seenaa seenaa jaaniituma. Achi akkasitti surprise gisee gabbaanu surprise addaati adiidha, hunoo surprise arrallee ta'uu baanu guyyaa saniif naaf yaatis rifannee anumaa si hojjetaa ture akkas jechuudha gaa saniifuu. Akkana isin jenna, hordoftoota keenya, siree tana darajaa fi waan isin qabdu doolaaba mataa isii hunda kan isin agarsiisu ta'a. Nafaana tura. As qabinatti. As qabi. Irraa baasi, matuma sanuu irraa fuudhi. Matuma sana as qabinatti. Irraa fuudhi matuma kana akka. Akkuma agartanii ka gubbaati ka daa'imaa jechuudha. Akka titichi waan xixiqqoon lafarra deddeemu akka itti hin seennee fi kuni gubbarra ta'a. Kuni sibiila isaati. Itti aansuudhaan jechuudha. Kuni kakabatti bitamee fi umma kaanusiif jechuudha. Maashaallah tabaarakallaa, boorsaa qaba. Makaddaa qaba. Mee makaddaa no? Makaddaan kunillee waan kama daa'imni keessa ciisu malee Kuni makaddaa miti. maaqqaafiyaadha. Kan inni Maaqqaafiyaadha. akkanatti gizee tallaala geessitutti qabdee deemtuun jechuudha. Itti aansuudhaan kuni makaddaa isaati, kun akkana walirratti jechuudha. Surprise hiriyyaan umma kaanus goote jechuudha. Maashaallah tabaarakallaa, kunoo surprise harku baattus wanni isin yaadde kan haanaa bitamu jettee yaadde san guutuu guututti kunooti ni jira. Maashaallah. Kuni ammoo Amina as qabi, ati natti likkittiin adda babaasaa. Kaameeraa irratti mucin qabin, waan ati gootu guutuun hin maraa. Ayyee. Kuni ammoo sireedha jechuudha. Sunis kophatti ka daa'imaati, akkana daa'imatti lullulti yoo xiqqa shokkata isaa ishii Kun kophaa isaati. Lafatti irratti godhuu dandeessi. Dhisi, laala dhisichuma keessatti. La. Qabanii barsila. Kana Irraa kana gabbuusi. qabda. Kuni kophaa isaati jechuudha. Cinaa kaaya lafa gabbu. Gabbuusi lafa kana, gabbuusi lafa kaa'e. Kuni kophaa isaati, daa'ima akkana itti lullulti, maashaallah tabaarakallah. Daa'ima as keessee itti as raftee. As keessa ammoo hanqaa ilaa mucayyoon guddatutti kaanus illeen as keessa rafuu danda'a. Maashaallah tabaarakallah. Akkana isin hin jenna maashaallah rabbii duratti haa fixu isii dhiistee haa dhumtu jechuudha sireen tuni itti aansuudhaan karaa jalaa kana gaddeeban baay'ee isaaf taa'e. Kunoo kuni akkanatti banama. Aansuudhaan kuni doolaaba. Kaalus huccuu keessa guurate. Isa guuranii jiranii maashaallah asiin paamparsiisii waan adda addaa keessi asiinis akkasumatti walumatti jechuudha. Kuni ammoo durjii kaalsii isii daakiliyaa maal maal keessa guurtii. Uummanni keessattuu guuratan quba hin qabnu beektanii. Keessattuu guuratanii. Gaashir jennee dhufnu asiin shaamboo kireema isii zeeta isii waa hunda asirratti daraddaruu fi dandeessii makaanusi maashaallah tabaarakallaa jechuudha. Asiinis akkasumatti waan adda addaa kan asirra keessuuf taasise asiin akka koomadiinoo takka immoo akka tasriihaa bakka daawwitiisan jechuudha. Asiin jalli kuni maashaallah kun akkuma agartan maashaallah tabaarakallaa sireen hedduu namatti toltii hedduu bareeddii maashaallah tabaarakallaa hedduu sirraa gammannee jirra. Makaanus waan hafetti dabali gaa. Fixee. Jettaniire. Akka isin jenna. Jirti ilmoon isin jirti hafe. Isaan hundi ni jira alhamdulillah umrii isaan haa dheeressu isaan cufti ni jiran nutillee ni jirra irraa nu hambisina umrii nu haa dheeressu walumaani. Kaamilaanis ni jirti kaameeraa maru jirti malee umrii nu haa Hin dheeressu. jirtu Aaminaan as dhiisi. Nama hunda namni hundi viidiyoo keessatti haasa'ee jira agartan. Ammoo wanni xumuraa ta'een galatoomaa akkasii kaa hordoftoota fi kabajamtoota keenyaa hiriyaan ta'e qaaliin tasapiraayis kanarraan tana nuun nu goote malee nan goone garuu nuun nu goote. Jechuun nuun nu goote atillee kana. Anaatu badala nuun nu ammoo waa beekaa anaan badala isii gammada haa galatoomtuu rabbiin bakka xiqqoo irraa baastee waan kana nuun nuuf goote bakka isii guddoo siif haa buusu ilmaan kee ilmaan horee bulu ilmaan sii guddatu ilmaan qaalii kee godhu ilmaan atirraa gammadu rabbiin siif haa godhuun ja'aani galatoomii inshaallah warra ijaan wal harkeessu hojii gammadu rabbiin haa godhu gammachuun an sapiraayis eeda gammadee ati nagarre garuu ani sapiraayis ta'eetiin jira viidiyoon san waan haqameef viidiyoon san siraachiin dhiisuufis nu waan danda'a garuu heerumaaf haqame wanni rabbi biraa dhufe hundi heeriidha laakiin san haqamus kabiraa dirqama sapiraayisiin na goote kana arkuu qabdii anaa sapiraayis yeroo duraatiif arkuu san arkuu baattullee viidiyoo badala isaa bakka bu'u arkuu qabdi jeetiin siif jechaan viidiyoo kana maree jechuudha naaf galatoomii waan hin jee galata ibsu hin qabu sapiraayisidha waan hin jee siif hin qabu wallaahi hedduu takkaan sirraa gammadee. Karaa keessatti hin jettaan dhiisi ammas dhiftee waan jette galatee jettee bargalaan namarraa dhumtu. Alfiif nama fudhattee argeemi waan galateeffatte sitti hin fakkaatu nama baasii godhe. Sitti fakkaatu godhe. Viidiyoon kanuma fakkaata. Hanga viidiyoo biraa jiru deebinu wanna. Egaa hordoftoota mukaanus sapiraayisii miti kuni sapiraayisiin teenyita itti gammannee itti mukaanus hin gammachiisne jirre isiin agartee jirti sapiraayisiitu isintu wajjin argin malee isiin agartee jirti garuu miira mukaanus itti dhaga'ame yeroo sapiraayisii kana yeroo jalqabaatiif agartu maal fakkaataa wanni amma sapiraayisii goone kuni siree binneeti sapiraayisii godhu osoo hin taane bakka tana haala gaariitti bareechinee miidhagsineeti sapiraayisii mukaanus hin goone turre. Akkama jiru kana jiru yeroo dura sapiraayisii isii goonu manni kun hedduu xiqqoo jijjiirama itti gooneeti akka isiin gammaddu gooneeti. Taatee jettee jirti mukaanus kalaas hordoftoota biraan hanqaruma geennaa isiin illee viidiyoo san silaa irraa murree karaa keessatti ergina jeeti xiqqishu na qocca'ee haa ta'uti garuu isinuma wajjin akka itti gammaddu akka viidiyoon kun dileetii nu harkaa ta'us kanumatti irratti itti quufi ittiin booharisiin jenna mukaanus ammallee gammachuu qabdee akkuma irraa agartan. Sapiraayisii akkuma taatetti jirti haga ammaatittuu waan akkasiiti. Hundaa'u akkuma nama aaree sapiraayis ta'e ture. Aywa. Eeyyoo saniifuu hordoftoota mukaanus hundi keessanuu bakka jirtanitti nageenya rabbii isin waliin haa jiraatu. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinu assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Keenya egaa bismillah itti irraa keessaa seentu. Mahaddaan isii mee? Adda Mee hadda? Way bahadda way Afnaan jalaas way deemi. bahadda maal. Narku gaanuun akkatti godhu jirtu cuftan wannoodha. Ati huccu maarki. Laanuun miti. Kaamilaa si cufe. Ayyee. Amma eeyyuu likki mul'ata. Ni lululaa kana amma maal ni gala. Mucayyoon booyuun keenya ganaan isirraasini. Dhiisaa maan taatu. Jettanii ree? Mukaanus hin gartu. Sanyiin mukaanus himi namni mukaanus arruu dhaltee bolol kaati. Nagarree waan takka hin taatu. Teessii himi. Akkana kunoo nunnus keessa keenyee jirra. Maashaallah. Irraa gammannee jirra. Kan gammachiiste rabbi isaa gammachiisu. Aaminaa dhiisi garaa walitti laasini haa. Waan takka hin taatu dhiisaa allaa qabdu gara. Dhiisi. Daddarbaa kaanus booda haa barattuuf daddarbu jira. Kaanus hin daddarbu tanaati. Miila qabeen lafa gad mataa gad deebisee kan kaani. Laa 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 hin daddarbu hin daddarbu. Abadan. Kaanus wajji gargaaru eegalee kam jiraan dhunga dhufaan dhunga qabadhu. Amma torbaan qabuufi. Yeroo geessa jirti. Wali maashaallah tabarakallah. Abadan hin dhageessu bara. Ima rafti ustee akkanaan godhaan hin dhungadhaas qabee sirrichi qabaa isiin. Duraanuu itti takkaaf naan ta'u baannaan biyya. Laalaa fi kaanus hinaaffaa keessa akkuma inni godhatu laalaa yaa daawwattoota. Afnaan atoo maal feeta kee keessa? Afnaan kee keessa. Nu keessa keenyee isin garsiisneeti.